Gaarummaan hin badu yeroo tokko garuu ni deebi'a. Barnoota seenaa gaarummaan yeroo muraasaaf dhokachuu danda'a garuu guyyoota booda firii ni godhata jechuudha. Nageenya fararra waaqayyo bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota koo akkam jirtu? Nagaa keessanii ani nagaa koo galata waaqayyoo. Warreen chaanaalii kootiif haaraa taatan subscribe godhaa, warreen maatii koo taatan immoo like share gochuun na jajjabeessaa. Yaada keessan naaf barreessaan isiniin jedhaa. Egaa wantoota barnoota qaban seenaa kana isinii qabadhee dhufe jechuudha. Har'a immoo waa'ee gaarummaan hin badu kan jedhu seenaa dhugaan isinitti hima jechuudha. Haga dhumaatti na dhaggeeffadhaa. Gaarummaan hin badu jedha. Bara durii keessatti baadiyyaa tokko keessatti dargaggeessa hojii jaallatu tokko jira ture jedha. Maqaan isaa Lammii jedhama. Lammiin nama garaa qulqulluu, nama gargaaru, nama jaallatu ture. Namoonni baay'een garuu akkana jedhu turan. Gaarummaan kee bu'aa hin qabu. Namoonni sirraa fayyadamu qofa malee jedhuun jechuudha. Lammiin garuu deebii tokko qaba ture. Yoo ani nama gargaaruu danda'e hojii gaarii sana hin dhiisuu jedhe. Namni waan fe'e haa jedhu, ani hojii gaarummaa kootii hin dhiisu jedheen deebii deebiseef jechuudha. Guyyaa tokko odoo gara gabaa deemaa jiru manguddoo tokko karaa cinaatti kufee dadhabee arge. Namoonni hedduun bira darbanii ilaalan malee hin gargaarre. Lammiin garuu isa kaasuun bishaan kennee fi nyaata bitee fi mana isaatti geesse. Manguddoon sun yeroo adda ba'an akkana jedhe. Ilma koo, waaqni gaarummaa kee siif haa deebisu jedhee eebbisee jechuudha. Ji'oota muraasa booda roobni guddaan bu'ee qonnaan bultoonni hedduun miidhaman. Lammiin illee qabeenya isaa baay'ee dhabe. Gargaarsa barbaada ture. Guyyaa tokko namoonni hedduun gara mana isaa dhufan. Isaan keessaa manguddoon yeroo sana gargaarame sunis ture jechuudha. Ni jira jechuudha. Namoonni sun walitti qabamanii hojii isaa deebisanii ijaaruuf maallaqa midhaaniif hojii isaanii kennan jechuudha. Wanta qaban hunda isaaf hiranii jechuudha namoonni. Manguddoo sun akkana jedhe. Guyyaa ani kufee ture. Ati ana hin daganne. Ani immoo ati rakkoo keessa yeroo jirtu, amma immoo ati yeroo rakkoo keessa jirtu nutis hin dagannu jedheeni jechuudha. Seenaa gaafa du'e sanii gaafa kufee lammiin lafaa isa kaasisanii hin daganne jechuudha. Manguddoon kuni lammiin yeroo sana hubate. Gaarummaan inni waggoota dura raawwate akka sanyii gaarii ta'e har'a firii argate jechuudha. Yookaan immoo firii godhate gaarummaan isaa jechuudha. Booda lammiin hojii isaa deebisee ijaare. Namoonni baay'een irraa baratan. Ijoolleen isaaniillee akkana jedhan. Ijoollee isaaniitiin illee akkana jedhu jechuudha. Maatiin gaarummaan hin badu, yeroo tokko ni deebi'a jedhanii. Maatii isaanii yeroo barsiisan jechuudha. Lammiirraa barumsa fudhatanii jechuudha. Kanaafuu nama gargaaruun, dubbii gaarii dubbachuun, nama kabajuun, hojii gaarii hojjechuun yeroo tokko bu'aa isaa ni argamsiisa. Kuni dhugaadha jechuudha. Namni waan facaasee haammataa jechuudha. Namoonni hojii gaarii hojjetu yeroo hunda nama hundarraa galata hin argatu ta'a. Namni waan gaarii hojjetu jechuudha. Garuu waaqni hojii gaarii hin dagatu. Barnoota seenaa kana sirriidha. Waaqni hojii gaarii hin dagatu jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi namni kamiyyuu gaarii yoo hojjete, gaarii yoo godhe hin dagatamu jechuudha. Waaqayyo gaarummaa isaa san guyyaa tokko deebisaafi jechuudha. Barnoota seenaa kana, barnoota seenaa
guddaa qabudha dhugaa waaqayyo irraa barattu jedhee yaada. Viidiyoo kana like share godhaa subscribe gochuudhaan na dhaggeeffadhaan isiniin jedha. Gaarummaan yeroo muraasaaf dhokachuu danda'a garuu guyyoota booda firii gaarii ni godhata. Kanaaf hojii gaarii hojjechuurraa duubatti hin deebi'ina. Hojii gaarii hojjechuu hin dagatina dhugaa waaqayyo. Sababni isaas gaarummaan dhugumaan hin badu jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi namni waan facaasee hammata jechuudha. Namni kamiyyuu waan gaarii yoo hojjete, waan gaarii yoo dubbate, namaaf gaarii yoo yaade, namarraa waan gaarii san deebistee argachuu baattu illee waaqarraa garuu ni argatta jechuudha. Gaarummaan ati gaaf tokko namaaf waan gaarii gootee oolte gaafa bara jireenya kee keessatti bu'aa gaarii siif argamsiisa jechuudha. Dhugaa waaqayyo namni si galateeffachuu dhiisuu danda'a garuu galata kee waaqayyotu siif deebisa jechuudha. Waa hunda waaqarraa argatta jechuudha. Waan hojjette hunda. Egaa kabajamtoota farditoota koo seenaan koo kana fakkaata jechuudha. Like share godhaa yoo jaallattan immoo yaada keessan naa barreessaa. Wanta barnoota gaariidha jedhee yaada dhugaa dubbachuu fi egaa viidiyoo biraatiin walitti deebinaa. Yaada keessan naa barreessaa. Like share subscribe godhaa. Hundi keessanuu guddaa galatoomaa isiniin jedha. Viidiyoo biraatiin walitti deebina.